Akkaataa namaatti yookiin immoo akkaataa yaada namaatti yeroo raawwatamu yookiin immoo yeroo isaa miti waan ta'eedhaaf jaartiin iyyuu kolfan. Kanaaf itti Yisihaaq jedhame. Har'as Waaqayyo gara kee hin dhufa. Yeroo itti Waaqayyo gara kee dhufutti immoo akkaataa itti eegde yookiin immoo yeroo ati eegdetti ta'uu dhiisuu danda'a. Kun immoo namattis bitaa galuu danda'a, diinattis bitaa galuu danda'a, warra si jaallatanittis bitaa galuu danda'a. እግዚአብሔር የሚሰራ በጊዜው በራሱ ሰዓት ነው። Waaqayyo kan inni hojjetu sa'aatii ofii isaatti yeroo ofii isaatti hojjeta. Kanaaf jettee ofiis hin dhiphisin. Kanaaf jettee ani badeera hin jedhin. Kanaaf jettee ani jabeera hin jedhin. Kanaaf jettee manni koo jireenyi koos badeera hin jedhin. Hin baddu kakuutu sirra jira. Egaa Yisihaaqi Waaqayyo akkasittiin jedhe. Ila macaafa qulqulluu kana yoo dubbistan kottu biyya tokkotti si erga. Yeroo tokko tokko Waaqayyo kan inni nama ergu biyya mijataa qofatti osoo hin taane biyya onaattis nama erga. Maaliif sirra kakuu jira taanaan siin biyyicha geeddaruu barbaada waan ta'eedhaaf. Yesuus jecha tokko jedheera. Yesuus akka jedhe biyya mijataa biyya namni siin jaallatu gidduutti sin erga yoo ta'u jedhe otoo hin taane marrataaf jawwee gidduutti sin erga jedhe warra kakuu warra yaadaan qabisan. Warra wangeela lallaban san warra kan isaa ta'an marrataaf jawwee gidduutti sin erga jedhe. Haleluuyaa. Isarra sin dhaabbattu jedhe itti dubbattu jedhe hin lallabdu jedhe. Haleluuyaa. Obboleessa ko, obboleettii ko, maaf hin lolame, maaliif hin jibbame hin jedhin. Yesuustu jedhe, marrataaf jawwee gidduuttan sin erge. Warra kakuun irra jiru hin jedhe malee warra taa'ee oduu odeessuun hin jenne. Warra kaaniin hin jenne. Warra akka fedha isaaniitti jiraataniin hin jenne. Warra kan isaa ta'aniin garuu kakuu isaaniif gale. Haa ergamuun iyyuu malee akka isaan badaniif otoo hin taane akka isaan mo'aniif. Egaa Siyaaq biyya geeraraa itti Waaqayyo erge keessatti yeroo Siyaaq isa ergu kana ilaala. Waan Waaqayyo si jibbe tokko hin fakkaatu, waan Waaqayyo isaan isa dhiise tokko hin fakkaatu. Geeraraani lafa onaadha. Midhaan baasee hin beeku, bokkaan roobee hin beeku. Uummanni biyya sana keessa jiraatu iyyuu baay'ee rakkina hamaa keessa jira yeroo sanatti. Baay'ee rakkachaa jira yeroo sanatti beela'een rakkinaan horiin isaanii jalaa dhumaa jiru. Rukutamaadha lafa onaadha. Waaqayyo egaa lafa onaa kanatti erge. Ilaa gaafa Waaqayyo si kaa'u lafa Waaqayyo si kaa'u cal jettee taa'uun gaariidha. Hin baddu waan ta'eedha. Biyya Waaqayyo si kaa'u cal jettee obsaan taa'uun gaariidha. Haala Waaqayyo si kaa'u keessatti cal jettee taa'uun gaariidha. Dubbachuunis yeroo qaba. Dhaggeeffachuunis yeroo qaba. Haleluuyaa. Taa'i siin jennaan cal jedhii taa'i. Akkeele Waaqayyo si haqin. Biyyan si ergu kana keessa gaararaa keessa calluma jedhii taa'i. Maaliif yoo jettan galaa ta'iitii taa'i jedheen galaa galaa nyaata ta'iitii. Kakuu baadhuuti biyya sana keessa jiraadhu ittiin jedhe. Yeroo tokko tokko yeroo Waaqayyo nu ergu yeroo Waaqayyo biyya tokkotti nu ergu warri biyyichaas waan nu kabajan nutti fakkaata. Hin galuuf otoo galeef immoo sila harka irratti si baasu. Manni ati keessa Waaqayyotti si erge kuni otoo galeef immoo sila harkatti iyyuu maachuu iyyuu miti otoo kana irratti iyyuu waa si ijaaranii gaariidha. Waan hin galleef garuu si jibbuu danda'u si ari'achuu danda'u. Waa siin jechuu danda'u. Dullaan sirratti ol ka'uu danda'u. Jechaan sirratti ol ka'uu danda'u. Ati garuu obsi. Haleluuyaa. Siin garuu kan sirra jiru yakabbaree kidaan balaa laa yaalle. Yakabbaree kidaan. Haleluuyaa. Sirra kan jiru kakuu ulfina qabeessatu sirra jira malee kakuu badisaa miti kan sirra jiru. Dhagaa jirtu. Yakabbare kidaan. Kakuutu sirra jira. Achuma keessa taa'ee hamma guyyichi ga'utti achuma taa'ee ilaalaa Isihaaq waan baay'ee keessa darbe. Namoonni mandarichaas keessa jiran isaaf hin tole. Lammata Isihaaqin biyyicha hin beeku. Sadaffaa biyyichi biyya namatti tolu miti yookiin immoo biyya eebba qabu miti biyya bokkaan hin roobnedha. Inda'uum nama beekuu dadhabuu isaarraan kan ka'e biyya wallaaluu isaarraan kan ka'e haadha manaa isaallee amma haadha manaa koo miti jedhutti ga'eera Isihaaq. Ilaalaa kakuun gatii nama baasisa. Kakuun sirra jiraannan gatii si baasisa. Kakuu qabda taanaan gatii baasuu qaba. Kakuu qabda taanaan waraansa cimaa qaba. Garuu gatii qaba. Waa gaalu. Gatii qaba. Gatii qaba siin jedhe gatii qaba gatii qaba. Ari'atamus jibbamus qaba. Naan gaaf tokko namoota biyya sana keessa jiraatan keessaati haadha manaa Yisihaaqiiniti fudhachuu barbaadan. Mootiin biyya sanaa haadha manaa Yisihaaqiin baay'ee waan bareedduuf baay'ee waan bifa qabduuf itti mammari'ate biyyi sun. Yisihaaqiin garuu kan inni obboleettii kooti jedhuuf haadha manaa isaatiin sababii sodaateen malee itti tolee miti. Otoo haadha manaa koo hedheeti hin dhaabu. Haleluuyaa. Biyya ati keessa jirtu sii ta'uu dhiisuu danda'a. Iddoo ati jirtu sii ta'uu dhiisuu danda'a. Haleluuyaa. Wanta ati irra jirtu sii ta'uu dhiisuu danda'a. Obsi obboleessa koo hin baddu kakuutu sirra jira. Haa. Kakuutu sirra jira mooko. Kakuu cimaatu sirra jira. Kakuu dhiigaatu sirra jira. Waaqayyo inni si waame amanamaadha. Inni mana kee waame amanamaadha. Inni jireenya kee waame amanamaadha. Innaan otoo Yisihaaqiin haadha manaa sana wajjin jiraatu arganii baay'ee naan namicha maaliif nutti hin himne isheen haadha manaa keetti ittiin jedhe mootiin namni nu keessaa waan baay'ee iyyuu yaadee jira. Namni ishee kana fuudhuudhaaf jedhe iyyuu jira. Maaliif kana nuun jette ati jennaan kan na jechisiise sodaadheen malee waan biraa miti. Kakuu baatanii sodaanis jira. Kakuu baatanii ari'atamuunis jira. Kakuu baatanii waan baay'eetu jira. Ee, isa hin galleef garuu gatiin qabdu isin jechuu danda'a. Inni hin galleef garuu waan barbaade isin jechuu danda'a. Inni hin galleef garuu wanta barbaade dubbachuu danda'a. Garuu siin kakuutu sirra jira. Naani kanaan booddee namni sitti bu'u hin jiru akkumatti jiraadhu jedhan. Amma gaa firdeenii kennaniif. Amma gaa waa akka jiru faanaa jiru baraa jiru. Amma gaa dubbiin tokko akka jiru baraa jiru. Aleluuyaa. Maqaama gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka Waaqayyo si faanaa jiru diinonni kees warri si jibbanis warri si jibbanis warri si jaallatani arguu jalqabani maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin. Yaa haleluuyaa. Mee egaa Yisihaaqiin biyyichuma keessa midhaan facaase dachaa dhibba galfate. Biyya sana bokkaan roobee hin beeku bar. Akkamitti ta'e yoo jettan kakuudha. Akkamitti dhufe yoo jettan kakuudha. Waaqayyo jennaan cirraachatu cirrachatu warqiidha booko. Biyyootu daayimendiidha. Waaqayyo jennaan ati biyya guddate jiraattee yookiin immoo iddoo barbaadde jiraattee iyyuu miti. Waaqayyo jennaan iddoo Waaqayyo jedheetu guddaadha. Jiitaan sokkaan maadha tokko meme shikarasu. Jira Yesuus. Innaa kanuma irratti biyya sana keessatti eebbifamuu jalqabe. Inda'um sababa Yisihaaqiif bokkaan roobe. Sababa Yisihaaqiif qotanii argachuu jalqabani. Haa ta'u iyyuu malee Yisihaaqtu isaan caalaa waan argateef isatti hinaaffaa kaasan. Ijoollee otoo beekanii jarri kun ikkoo cal jechuutu irra ture. Otoo beekanii jarri kun mee cal jedhanii dhaggeeffachuu irra ture. Waaqayyo si eebbisu jechuutu irra hin jenne isaan kottuuti nu gidduudhaa bahiran. Sababii isaatiif eebbifamanii sababii isaatiif nama ta'anii sababii isaatiif biddeen nyaatanii jiraatanii tuti ofirraa ari'an. Yeroo tokko tokko karaa namaa taatee jibbamta. Yeroo tokko tokko nama gargaartee mee hamaa taata. Yeroo tokko tokko mee karaa namatti agarsiisteetu mee ati immoo nama gatii hin qabne jaa. Ati waan gaarii gochuutti itti fufi. Waan gaarii hojjechuutti itti fufi. Gatiin kee nama bira miti waaqa biradha. Haleluuyaa. Aw. Waan gaarii godhuudhaaf waliin dorgomaa jedha Phaawulos. Gaarii gochuutti jajjabaadhaa jedhu. Gaarii gochuudhaan waliin waliin dorgomaa jedhu. Malee waan biraan jedhuun gaarii gochuutti waliin dorgomaa. Waan gaarii hojjechuutti waliin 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 dorgommiin keessanis haa ta'u malee waan hamaa hojjechuutti hin jedhu. Waan gaarii godhuutti waliin dorgomaa. Waan gaarii gochuutti. Kottuti nu gidduudhaa ba'i. Ati nama gaddii hin qabnedha jechuu barbaadan. Abboo koo namittiin qulfii harka jira. Ay, siin galle malee qulfii samaayitu si harka jira abboo koo. Waan xinnoo miti. Kakuu nuyi fuune kakuu guddaadha. Kakuu nuyi dhagaa jirru waan guddaadha waan xinnoo miti. Maal taate ati? Maaliif akka warra biyya lamaatti yaadda ati? Maaliif akka warra kaanitti walii gadi taasammuun kee kakuutu sirra jira siin? Gaaf tokko isa tatee deema ka'eetu hin agarree Eliyaasiin har'aa kaateere hamma waaqni tolfaman jalloonni biyya kana irratti akka taatutti jedhe ani immoo garaan koo waan gaddeef waan waan gaddeef jedhe bokkaan hin roobdu biyya kanatti fudhatee ma badee biyya biyyatti hin barbaadanii dhabanii furtuu dhalootatu si harka jira siin dhaggeeffadhu furtuu dhalootaa furtuu biyyaatu si harka jira malee kan beddeen irra kan darbedha kan kee booku Waan xinnoo irra kan darbedha. Waan guddaa baattee jirta. Waan cimaatu si harka jira. Achuma ol ka'iti siin galle malee lamuu hin jirre lamuu siin mijataa hin jirre kana keessa ol ka'iti Yesuus itti waami ati. Ani waamee oolee beeka. Waamee gadi naqee beeka waan baay'ee. Waamee bukkee darbee beeka waan baay'ee. Waamee abidda keessaa oolee beeka. Balaa hamaa keessaa waamee oolee beeka. Maqichi sin hojjeta kakuun narra jiru sunis hin hojjeta. Ati kakuu jiraatta kanaan booddee kidaannoo miti nooroo. Waaqayyo akka jiraadhu jedhee si waame malee akka jiru miti akka dubbii isaatti akka nu jiraannuuf kakuu nu waamee lafatti si fide Waaqayyo. Haaleluuyaa. Naan namichoo jira akka kuutu irra jira. Nu gidduudhaa ba'innaan otoo nuti waan baay'ee jenna iyyuu sababii kootiif akka hin taatani sababii kootiif guddattan sababii kootiif kana taatan jenna otoo nuti Isiyaaqiin garuu hin jenne. Hin jenne Isiyaaq. Akkeere gadi bu'e gadi hin siqee haleluuyaa siqe abbooti hin dhumne siqi dura kee jira hin dhumne haleluuyaa maal jedhe Phexrosin maal achi butaa markaba keessanii maal nu halkan guutuutti dadhabne irraa hin maal nu halkan guutuu achuma bulle waan tokko iyyuu nuuf hin taane itti buti obboo koo jennaan ergati jettee hin darbannadan siqa obboo koo dura kee jira asirraa yoo dhabde achi hin dhabdu har'a yoo dhabde bori hin dhabdu har'a yoo cufame bori siftaanis cufaa miti har'a yoo jibbamte jibbamaa hafta miti har'a yoo ari'atamte ari'atamna hafta miti Har'a yoo arrabfamte arrabfamaa hafta miti kakuutu sirra jira. Kakuun immoo nama boossa. Kakuun immoo nama qaba. Kakuun immoo nama jiraachisa. Aw. Yaa. Innaan dhaqee gadi siqeetu mandaricha keessaa bahee dunkaana isa dhaabbateetu taa'eedha. Achittis kan nama dhibu keessaa jarri warri geeraraan kuni namicha kana biraa namni ilaala nama kakuu biraa hin hafamu hin ari'atamaa jedheera. Namni kakuun hin jibbamaa isin hin jedheera. Namni kakuun waa baay'ee keessa darba. Innaan boolla qotee dachaa buufatee mana ijaarrachuu gaafa inni jalqabu Isihaaqitti ammas lolatu ka'e. Ha? Lola akkamiitu itti ka'e? Amma dhaqanii wanta ati goote kun biyya keenya burqituun ati qotte kun kan warra keenyaati. Abiraam garuu burqituu inni qote kan abbaa isaati. Kan abboota isaati kan abbaa isaa Abiraamiin qotee baafate. Isaan garuu kan keenya ittiin jedhan. Ameen ameen ameen. Abboo koo yoo falmamne iyyuu Yoo wallaansoo qabamne iyyuu immoo amma osoo hin taane hin moona. Kan nu moosisu kakuu nurra jirudha. Kan nu dhaalu kakuu nurra jirudha. Kan nama si godhu isa sirra jiru kakichadha abboo. Kan keenya jedhan. Yisaaqi lammas dhimma isaanii hin qabu darbee qote warri Geeraraa ittuma siqxe. Amma dhaqee gaafa inni qote jedhu isa akka jedhe isa jalqaba gaafa isaan ittiin mormanii akka jedhe isee akka jedhe Esheek jechuun falmaa jechuudha. Isa kan kee ta'e irratti kan kooti isa jedhamu. Isa kan isaanii hin taanetti waan namaan falu. Akkasuma dee sokke. Amma dhaqee gadi siqeetti dachama sana keessatti qotee namichi immoo waaqayyotu faanaa jira. Isiyaaq duukaa akkoo kakuutu jira. Miilla isaa duukaa kakuutu jira. Wanta inni hojjetu duukaa kakuutu jira. Eebbatu jira. Jaraaf garuu hin galle. Laala jaraaf garuu galuu hin dandeenye. Ammas qochisiisee dhaqee baaseennaan ammas jarri biraa namne. Dhaqxeet ammas waa ittiin jedhe. Siixanaa jedhe. Siixanaa jechuun amajaajii jechuudha. Ah, Amajaajii baay'ee qabda dhiisi. Garuu sin nyaattu. Garuu nun nyaatu. Garuu waan nun godhu. Kakuutu nurra jira dhiiga Yesuus Kiristoostu nurra jira. Dala soko mena kafafa sokoba. Eyyee. Amma achi siqeetu dhaqeetu qochisiise. Gaafa inni dhaqe ammas qochisiisu waan tokkotu ta'e. Wanti ta'e maa inni burqaatu ba'e. Reeboot jedhee moggaase. Reeboot jechuun bal'aa. Amma gaafa inni mandaricha keessaa ba'ee dhaqee mandara ijaare. Amma gaa Waaqayyo nu bal'iseera. Iddoo kana jedhee mana qulqullummaa Waaqayyootti iddootti Waaqayyo waaqessantu jiraachuutu mala. Bal'ate. Ilaala lolamaa naftu ari'atamaa naftu aleluuya dhiibamaa naftu jooraa hin haftu waaqayyo iddoo kan cichaatiin siga ee nafu namni kakuu dhiibamaas jibbamaas waa ta'as hin hafu obboleessa ko obboleettii ko akkasi Maalaaraas kamoo tokko malatu Ameen, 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 ameen. Amma gaa warri kaleessa hin gaddan galleef warri waa'een isaaf hin galle warri waa'een namicha kana isaaf hin galle barbaacha dhufan. Akka Waaqayyo si faana jiru argineerra. Akka Waaqayyo si wajjin jiru argineerra. Akka Waaqayyo siif jecha nu eebbise argineerra. Maaloo hamaa nurratti hin godhiin ittiin jedhan deebi'an. Ilaala akka akka kun irra jiru otoo namichi kun isin haa balleessu odeeyyuu balleessuu danda'a. Akka bara keenya miti namichi hubataan akka jarri baddus beeku. Maaliif yoo ati eebbiste nan eebbisaadha waan ta'eef abbaa isaatiin kan jedhame isaanii. Yoo ati abaarte abaaraan isaan duukaa jira jara maatii kana duukaa jira garuu hin jenne. Isaanis waan beekani maaloo hamaa nurratti hin yaadin hamaa nurratti hin godhin maaloo isii si jaallannaa ittiin jedhan. Hin sobu kaleessa garuu ari'anii baasan. Warruma ari'anii si baasantu si barbaada. Warruma kaleessa hin gadda maqaa si balleessaa turantu si barbaada amma. Warruma kaleessa hin gadda akka fedha isaanii jiraachaa turantu si barbaadu jalqaba amma. Haleluuyaa. Malara soko mana kee amaam. Isaanumatu isaanumatu gaarummaa kee dubbata. Warruma si jibbantu gaarummaa kee dubbachuu jalqaba. Maaliif kakuutu sirra jira kaa? Gaafa namaa mijachuu didu warruma qajeelota jallaa gargaara bara fagoodhaa dhufa sitti hin fakkaatin isuma kaleessa si jaallatu sirratti ka'uu jalqaba isuma kaleessa waa jedhutu warruma waan warqee koortuma siin jedhutu dhagaa koo siin jechuu jalqaba. Garuu isaaf hamilee hin kennaafin, isaaf humna hin dhabin, isaaf waan jedhin, isaaf abdii kee hin kutatin, isaaf humna kee hin kutatin. Waaqayyo si wajjin jira. Haleluuyaa.